Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manni kuni Shaashimannee Malkaa Odaati. Ila kun asirraa lafti kun akkana qabatee akkanatti jira jechuudha. Kaaree 280 luukii 70 kan ofirraa qabu. Kun sharaa qabatee mana fincaanii qabatee lafti duwwaan kun akkanumatti jira jechuudha. Amma gara keessaa seenee isin agarsiisa. Naannoo kana jechuudha haxireen hin haxiramne manni bareeda. Kaaree 280 irra kan jiru saaloonii tokkoo fi nama jira. Kuni saalooniidha. Maashaallah akkuma arguurra jirtan irratti kuni saalooniidha. Kuni saaloonii keessaan kaladereedha. Kaladeree keessaan itti aanee kutaa hirribaatiitu jira jechuudha. Kutaan kutaa guddaadha. Dukkanaa keessi mul'atu. Kunillee kan itti aanu gaada ijoolleeti jechuudha. Bakka bultii ijoolleeti. Balbala kophatti qaba. Yoo barbaadan kireessuu danda'ani. Walumaa galatti kutaa lamaa fi saaloonii tokkoo fi kaladaree sana qaba jechuudha. Manni bareedaa sirriitti saaloonii midheessanii ijaaranii jiranii. Lafti irra hafeerullee lafa guddaadha. Akkuma arguurra jirtan kana jira kuno. Maashaallah lafti guddaadha. 300 fakkaataayyuu. Itti dabalanii bituu barbaadanillee kun lafti kaareen 440 jidduu kana hafteettuun jirti. Mana kana asitti jechuudha. Akkana jira. Akkuma argitan kana jira. Lafti hagana guddataa. Mannillee kunoo mana kana 1,300,000 himatan jechuudha. Inshaallah gatii itti isin laaffisuu danda'ama. Bishaan ollaa kana lufee jira. Ifaanillee ollaa irraa hidhataniiranii garuu galfatanii jiran malee hin danda'amaa kaartaa pilaanii guutuu qabdi. Itti dhiyaadha.